Jirru yaa haadha ilmaanii, yaa dubartii teenya kabajamtu, yaa haadha dhiiraa, yaa haadha aalimaa, yaa kabajamtu, ati nama kabajamaadha. Atis ati bara Aa'isha irraa hafte, ati bar Khadiija irraa hafte, ati bar Hafsa irraa hafte, ati Faaxima irraa hafte, Maryam irraa hafte. Hambaa jara saniiti ati. Amaanaa sirra jira. Ilmaan harkaa qabda. Intala harkaa qabda. Intalti tantee heeruma geeyse. Garam deemtii siin beeytu. Silaa guyyaa walit dhufne kana Rabbii keenya istighfaara goonee Rabbi kadhanne, wallaahi maatii teenya nama birootin du'aa'ii itti nuu godhaa jechuun barbaachisu. Bakka muhaadara du'aa'ii naa godhaa jechuun barbaachisu. Du'aa'iin irra qeebalamtuun du'aa'iidhaa du'aa'ii haadha abbaati jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Haatitu walit dhufnee hogga booharru san ija imimmaanitiin ilmaan keenyaa yoo Rabbi kadhanne, wallaahi Rabbi nun hoongeysu kakadheetin sii himaa dur. Akka Ibraahim ibidda keessa baasee si baasa. Akka Ismaa'iil ablee jalaa baasee si baasa. Akka Yuunus garaa qurxummii keessaa baasee si baasa. Akka Yuusuf hidhaa keessaa baasee eela keessaa baasetti si baasa. Wakadhaalika nunjil mu'miniin jee Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa. Yaa dubartii Islaamaa. Yaa dubartii Islaamaa, yaa haadha kabajamtu, yaa jaartii kabajamtu. Ati jaartii dhiiraati. Ati haadha dhiiraati. Ati haadha ilmaaniiti. Ati haadha hawaasaati. Hadaraa bakka hin taanetti narraa hin argamin, bakka sin fakkaannetti hin mul'atin, bakka Rabbiin sirraa jaalatu mul'adhu, bakka nabiin kee sirraa gammadu mul'adhu, bakka jaarsi kee sirraa gammadu mul'adhu. Miskiinticha mana taa'u kana hin mufachiisin duba. Ayyumaa imraatin maatat wa zawjuhaa anhaa raadin dakhalatil janna. Hadiisa kana ammoo kan qara'u dhiiraaf qara'e wayii jettaa baraattu malee. Hadiisa kana amma dhiiraaf hin qara'e wayii jettaa hin jee obboleettii tiyya yoo maraatte malee duuba. Har'a dhiiraa jecha hadiisa hin jirre wayii uumanii. Dhaggeeffadhu waan nabiin jiru. Ayyumaa imra'atiin intaluma feete haa taatu duniyaa tana irratti, feetu laaftuu, feetu jabduu, feetu shariifaa, feetu guddoo, feetu intala mootii, dubartii fedhe maatat ta ajalli Rabbii itti dhufee duute haala jaarsisii isirraa gammadaa taheen jannata seenti jedha nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Gammachuu uf goggodhuutiimi bar isiin nama gaarii turte, akkana turte, hogga duute booyanimi laa, dhuguma saniin sirraa gammadaa ture waa hunda keessatti, jaartiin sun jannatuma seenti jedhe nabi sallallahu alaihi wasallam. Narraan irra maddii hadiisa kanaa mee naa katabi qalbi irratti duuba. Hin xiqqaattu, waa takka hin taatu. Naa yaadadhu hadiisa kana. Ni'maa Rabbi sii godhe. Yaadadhuuf duuba deebi. Mana ati keessa turteen si beekaa baran. Baadiyyaa bakka ati turteen si beekaa bara. Faltii roonii haraa turteen beekaa baran. Maaliif maaliif lamini hin waashaallu? Maal maanaa qaba kijibni? Kijibni maal maanaa qabaa siin jee bar, namni wal hin beekne illee yoo kijibe haa kijibu. Namni biroo maa kijiba hoo? Mana akkam keessa turte ati baadiyyaa akkam turte mee? Amma dhuga warra Ameerikaati, warra Awurooppaati, warra Awustiraaliyaati, maashaallah manni kee bareeda, haa xiqqaatu haa guddatu. Maashaallah waan feete kiishaa qabda, waa xiqqoo waan masruufaa ni qabda duuba. Maal turte ati duraan? Hin dagatin hadaraa waan kana. Irra khasaaramaan namaa nama bakka irraa dhufe dagatee beeka. Ni'maa Rabbiin har'a xiqqaattullee sii godhee sirraa jirjiire kana. Karaa maletti yoo itti fayyadatte Rabbi suma gaafata. ضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. Rabbiin fakkii nuu godhe, ganda tokko quufaa, ganda qananii fi bashannana keessa jiru. Hogguma ni'imaan Rabbii iimaanni itti dhufee Nabi Muhammad itti dhufe ni'imaa sanii kafaranii, Rabbiin quufa san beela jirjiiree, fayyaa san dhukkuba jirjiire. Hoggaa ati amrii Rabbi irraa baate, karaa Rabbii gad lakkifte, Rabbiin yoo biyya Ameerikaa jirtaa, Austraaliyaa jirtaa, Awurooppaa jirtaa, beelalleen si agabuu yoo baate, beelan nan adabuu, namni Ameerikaa jiru hin beela'uu, dalagaa dhabduus mootummaa sii kennallee yoo jette, wallaahi dhukkubaa fi rakkoo ati hin beekne Rabbi maatii keessa si buusee sirraa kafala Rabbiin duuba. An sitti hin farrisu, dhugaan sitti hime duuba. Gandi tokko ka ni'imaa Rabbitti kafare abadan ni'imaa san irraa deemsisu malee, nagaya san soda jirjiiru malee, odoo alli nagayaa mana kan kee soda jirjiira Rabbiin duuba. Osoo alli nagaya qabuu mana kee dhukkuba jirjiira Rabbiin duuba. Hin kafarin ni'imaa Rabbitti warra kafare laaltee duuba. Rabbiin sii tolchee abbaa mana keetii wajjin mari'adhu bakka kanaatiin dhaquu fedhaa hayyama naa godhu. Bakki bakka kheyrii ta'uu qabdi. Hogguma duraatu. Bakka sharrii dhaqumaa hin qabnu. Dhiirtinis dubartiinis wajjillee dhaquu hin qabnu jaarsaa jaartis taanee. Bakka kheyrii sharrii dhaabbatullee hin qabnu. Jaarsa wajjis ilmaan wajjis. Hoggaa immoo xiqqoo booharuudhaaf walitti dhufnu. Maqaa afooshatiin ta'uu dandaha. Yaa afooshaa Islaamaa, yaa afooshaa dubartii Islaamaa, afooshan teenya afooshaa kheyrii haa taatu. Afooshan teenya afooshaa iimaanaa haa taatu. Afooshan teenya afooshaa wal yaadachiisuu haa taatu. Afooshan teenya afooshaa zikrii haa taatu. Afooshan teenya afooshaa Rabbi sodaatuudha haa taatu. Afooshan teenya afooshaa wal gargaaruu haa taatu. Afooshan teenya afooshaa qabrii qofa osoo hin ta'in afooshaa hawaasa dunuu duniyaa diin tolchitu haa taatu. Amantiin afooshaa teenya keessa haa seentu. Diin afooshaa keessa naqaa. Afooshaan diin hin qabne iddiriidha. Iddirii warra namaniniiti. Katabadhu naa si himaa. Fuudha keenyaa fi heeruma keenya keessa diin haa seenu. Fuudha du'a teenyaa fi awwaalcha keessa keenya diin haa seenu. Afooshummaa teenya keessa amantiin haa jiraattu. Fuudhaa fi heerumni keenya adeemsanitti haa ta'u. Jiruu fi jireenyi keenya adeemsa amantii irratti haa ta'u. Nuti ummata Islaamaati. Filmaata biroo hin qabnu. Hoggaa walitti dhuftan maqaa afooshatiin. Yoo'au maqaa atooraraa yoo'au booharuutiin baatitti walitti dhuftanii bashannanuun ni mala. Egaa halkan akkana wajji turanii booda adda galuu. Hadaraa yaa dubartii Islaamaa wannin sii dhaamu. Guyyaan kun guyyaa sharrii akka hin taane. Guyyaan walitti dhuftan guyyaa Rabbi dilooytan akka hin taane. Dilii duraan kopha kopha dilooynu walitti fidannee bakka takkatti akka Rabbitti hin dilooyne. Takkii tana si gorfadha. Walitti hin dhufin siin hin ju'an. Teessoon teenya teessoo Islaamaa akka taatu. Ummanni tokko ka bakka takka wali qabamee bakka takka taa'e bakka san irraa adda baye odoo Rabbiin faarsin odoo Nabi Muhammad irratti nagayaa fi rahmatan buusin adda ka'an akka raqa harrirraa nama ka'eetti adda ka'an akka nama raqa harrirraa ka'eetti tayan jedhe Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Harreen Isii deemtuu haraama, bakhtiidha. Isii raqa taate hoo? Teessoon sun raqa harree taate, raqa harree ka ajaawe, nama sanirra bulee adda ka'e, dilaawe jechuudha bar. Nama raqa harree nyaatee ka'e. Akkas jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Teessoo teenya ta walit dhufnu san ta walit dhufnee bakka takkaa Rabbi dilooynee adda gallu osoo hin taane wal gorsinee Rabbi zakkarree du'aayii godhannee waa bakka kafarru hin jirru waa bakka jallannu hin jirru yaa haadha ilmaanii yaa dubartii teenya kabajamtu yaa haadha dhiiraa yaa haadha aalimaa yaa kabajamtu ati nama kabajamaadha. Atis ati bar Aa'isha irraa hafte, ati bar Khadiija irraa hafte, ati bar Hafsa irraa hafte, ati Faaxima irraa hafte, Maryam irraa hafte. Hambaa jara saniiti ati. Amaanaa sirra jira. Ilmaan harkaa qabda. Intala harkaa qabda. Intalti tantee heeruma geeyse. Garam deemtii siin beeytu. Silaa guyyaa walit dhufne kana Rabbii keenya istighfaara goonee Rabbi kadhanne wallaahi maatii teenya nama birootiin du'aayii itti nuu godhaa jechuun barbaachisu. Bakka muhaadara du'aayii naa godhaa jechuun barbaachisu. Du'aayiin irra qeebalamtuun du'aayiidhaa du'aayii haadha abbaati jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Haatitu walit dhufnee hogga booharru san ija imimmaanitiin ilmaan keenyaa yoo Rabbi kadhanne wallaahi Rabbi nun hoongeysu kakadheetiin sii himaa duuba. Akka Ibraahim ibidda keessa baasee si baasa. Akka Ismaa'iil ablee jalaa baasee si baasa. Akka Yuunus garaa qurxummii keessaa baasee si baasa. Akka Yuusuf hidhaa keessaa baasee eela keessaa baasetti si baasa. Wakadhaalika nunjil mu'miniin jedhe Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa. Yaa dubartii Islaamaa. Yaa dubartii Islaamaa, yaa haadha kabajamtu, yaa jaartii kabajamtu. Ati jaartii dhiiraati. Ati haadha dhiiraati. Ati haadha ilmaaniiti. Ati haadha hawaasaati. Hadaraa bakka hin taanetti narraa hin argamin, bakka sin fakkaannetti hin mul'atin, bakka Rabbiin sirraa jaalatu mul'adhu, bakka nabiin kee sirraa gammadu mul'adhu, bakka jaarsi kee sirraa gammadu mul'adhu. Miskiinticha mana taa'u kana hin mufachiisin duba. Ayyumaa imraatin maatat wa zawjuhaa anhaa raadin dakhalatil janna. Hadiisa kana ammoo kan qara'u dhiiraaf qara'ee jettaa baraattu malee. Hadiisa kana amma dhiiraaf hin qara'e wayi jettaa hin jee obboleettii tiyya yoo maraatte malee duuba. Har'a dhiiraa jecha hadiisa hin jirre wayi uumanii. Dhaggeeffadhu waan nabiin jiru. Ayyumaa imra'atiin intaluma feete haa taatu. Duniyaa tana irratti feetu laaftuu, feetu jabduu, feetu shariifaa, feetu guddoo, feetu intala mootii, dubartii fedhe. Maatat ta ajalli Rabbii itti dhufee duute haala jaarsisii isirraa gammadaa taheen jannata seenti jedha nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Gammachuu uf goggodhuutiimi bar isiin nama gaarii turte, akkana turte, hogga duute booyanimi. Laa, dhuguma saniin sirraa gammadaa ture waa hunda keessatti jaartiin sun jannatuma seenti jedha nabi sallallahu alaihi wasallam. Narraa irra majaajila kana mee naa katabi qalbi irratti duuba hin xiqqaattu, waa takka hin taatu. Naa yaadadhu hadiisa kana. Wanni ati itti heewasaa jirtu waan ganaa irraa sheenawuu teessu. Wanni ati itti laffa'aa jirtu kun waan ganaa ati irraa sheenawuudhaa teessu. Kadhaaka fi duniyaa ta'iishu bahaa'imu, bar beeyladaanis akkanuma jiraatti duniyaa keessaa jee duba. Jiruu akka amma ati jiraattuu tun beeyladaanis numa jiraatti bar obboleessa islaamaa jee duba. Iza wanni aakhiraa nama dagachiisu dhukkuba daguu ja'an kana wanni namatti fidu jaalala duniyaati. Jaalalti duniyaa lafee fi dhamasi seennan waan Rabbi irraa dagattee beeku obboleessa islaamaa. Iimaana qalbii qabadhu, diin qalbii qabadhu, ibaadaa qalbii qabadhu, duniyaa harka qabadhu. Duniyaan harka haasi jiraattu, kiisha haasi jiraattu, qalbiis hin jiraatin. Qalbii iimaanni haa jiraatu, jaalalti Rabbii haa jiraattu. Kanarra naa xiyyeeffadhu obboleessa islaamaa duuba. Kalamaanii aljahlu billaahi azza wa jal. Rabbi wallaaluudha. Wanni kana nama fidu Rabbi wallaaluudha. Haqiiqa Rabbuma keenya hin beeyne nuti duuba. Nama tokko bar waan tokko hanguma isii beeyte qiimaa kennitaaf duuba. Nuti Rabbi wallaalle, Rabbi hin beeyne. Min a'dami asbaabil ghafla aljahlu billaahi, Rabbi wallaaluu, wa asmaa'ihi wa sifaatihi. Walhaqqu anna kathiiran min annaasi lam ya'rifuu rabbahum haqqal ma'rifa, irra hedduun namaa Rabbi hin beeyne. Walaw arafuu, silaa Rabbi dhugaan beekanii waan dagatan, waa zikrii Rabbi irraan dagatan, waa ibaadarraan dagatan, waa waan Rabbi itti nama ajaje dalagurraa silaa waan dagatan, waan Rabbi irraa nama dhoorke irraa dhoorkamurraa silaa waan dagataniiya. Rabbi wallaalle qadrii isaa, wamaa qadarullaaha haqqa qadrihi, law ta'lamuuna maa a'lamu ladahiktum qaliilan walabagaytum kathiiraa jedhe nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Silaa waan an beeku beeytani kofli keessan xiqqaatee booyinsi keessan guddata jedhe nabi sallallahu alaihi wasallam. Maal keessan beeytani kana akkana isin godhe duuba. Amrii takka keessa wallaalu akkana nama godha. Waa'ee Rabbii wallaalli akka ghaflaa keessa seennu nu godhe. Akka waan Rabbi nu uumeef dagannu nu taasise Rabbii keenya wallaaluun subhaanahu wa ta'aala. Silaa namni Rabbi beekee rahmata Rabbii kajeela, jaalala Rabbii keessa seena, fayastahyii ni qaanfata silaa. Rabbiin isaa maasiyarratti isa arguu, isaa ibaadaa Rabbi irraa dagati isa arguudha silaa qaanfata. Fa'unsul jaahiliina bil macaasii washahwaat, boohartii warra dagatee. Warri dagate maalitti boohara? Macsiyaa fi waan lubbuun feetutti boohara. Laala, namni adda addaa beek, macsiyaa fi waan Rabbiin jibbuu fi dilitti boohara. Namni ghaflaa keessa jiru sanitti boohara. Wa unsul mu'miniina bizikri waxxaacaat, namni immoo Rabbitti amane ibaadaa Rabbiiti fi zikrii Rabbitti boohara duuba. Namuu waan itti booharuu jiraa beek. Warra garii bashannanaa fi caffaraa fi dhiichisaa fi dhugaati fi khamrii fi zinaa isa gammachiisa. Kanatti boohara duuba. Boohartii dhugallee mi beek. Namni dhugaatii dhugu, Ibnu Teeymiyaan akkana jedhe rahimahullah, mirqaanni isaa hanguma sakraanu sanii jee duuba. Bashannanni isaa hanguma sakraanu jiru sani. Hogga sakraanni irraa gale bashannanni isaa irraa dhume duuba. Inni rakkoo isaa deebi'e duuba. Wannummaan dhugee uf wallaalchisuufu gammaduufi beek. Akkana isaa taa'u gammaduu hin danda'u. Duruu ligide, duruu baradaawe, baradoo alaa tanarra qaamni isaa ligidaa ta'e. Bashannana san arkachuufuu xiqqoo uf wallaaluu qaba. Laal, gammachuun isaa bakka jirtu laal. Aqlii xiqqoo ofirraa oofee gammada. Hoggaa aqliin bakka deebite gammachuun isaa kutte duuba. Sun gammachuu yerooti beeku, uf hin sobin hadaraa. Hadaraa uf hin sobin. Suma yaadachiisaan ma alayka illa albalaag. Akkan sobamne, akkan gowwoomne, osoo Rabbi beeytu, osoo nabi beeytu, osoo Qur'aana beeytu, osoo Ka'baa beeytu, osoo islaamummaa beeytu, osoo wanni tun haraamii beeytu. Salfii nama waan kana hin beeynee wajji seente. Nama Rabbi hin beeyne, ka Nabi hin beeyne, ka Islaamummaa hin beeyne, ka salaata hin beeyne, ka salawaata hin beeyne wajji salfii seentee qixa isaa jallatte tu. Wajji dhuydee, wajji dhiichiftee, wajji caffartee, wajji kafartee, wajji jallatte tu. Akkami silaa sin adabne Rabbi? Adabbii laaftu si adabuu hin taa'u tu. Warri Rabbitti amane immoo ibaadaa Rabbiitii fi zikrii Rabbiitiin boohara. Alladhiina aamanuu wa taxma'innu quluubuhum bidhikrillaah alaa bidhikrillaahi taxma'innul quluub. Warri amane Rabbii ofiitiif bule boohartiin isaanii zikrii Rabbiitiin dhihana qalbiiti. Salaata, salawaata, Qur'aana, masgiida, muhaadara kanaan boohara. Kanaan gammada. Gammachuu ati qabdu si wajji qooddata. Gammachuu halaal. Waan halaal hunda wajji qooddanna. Haraam qofa kophaa fudhatte malee halaal nutis hunda si wajji bashannanna. Wajji qooddatu jirra. Akkas wajji Rabbi qabda ammas ati. Salaata qabda, salawaata qabda. Qur'aana qabda. Duniyaa irraa waan Rabbi halaal si godhes ni bashannanta. Nama amane jechuun nama sakaallii birbirata hasbiitti dhawanii sakaalamee ija isaa sakaalanii motaa sakaalanii miila sakaalanii akkasitti deemu sitti hin fakkaatin duuba. Akkasiimi. Waan ee dhugaadha. Waan Rabbiin jibburraa sakaalame, ma'asiyarraa sakaalame, ribarraa sakaalame, zinarraa sakaalame, haraami khamrirraa sakaalame dhugaa. Tun wamarraa sakaalamaniiru. Amma waan biroo waan irraa sakaalame hin qabu beeka. Irra qanani'aan namaa nama Rabbii isatti amane, nama Rabbii isaa beeke obboleessa Islaamaa, obboleettii Islaamaa duuba. Qaala Salmaanul Faarisii radiyallahu anhu Thalathun a'jabatnii hatta adhakatnii waa sadi na ajaa'ibsiise hamma na kofalchiisutti je ajaa'iba keessa dabree hamman koflutti je waa sadii je maali sun Mu'ammilu dunyaa wal mawtu yaxlubuhu nama duniyatti marxifatee duniyaa barbaadu ka duuti isa barbaaddu. Laal barbaadamaa waa barbaadu. Barbaadamaa waa barbaadu. Inni nu barbaadamaadha. Du'aa isa barbaadaa jira. Inni immoo duniyaa barbaada. Niin ajaa'ibe nama kana ajaa'ibeen kofle je. Wa ghaafilun Leysa yughfalu anhu Nama tokko ka waan isa eega isarraa barbaachisu irraa dagate, kammoo wanni isa eegu hin dagatin, kan dagatamin, ka tika keessa jiru, guyyuu eegamaa jiru. Warra boolisni eegu ka maashina miilarra dhawanii bakka inni gad dhaabbate, bakka inni seene, bakka inni bahe, waan inni godhe hunda beekan. Kana ni beeytaa beeki gaa amma kana lubbuudhaatti hin dhiyaattu kana ni beeyta kana akka gaarii beeyta. Koortii dhaabbatuu fi san jibbita. Hanga sani Rabbiin keenya walillaahi almathalu a'laa ya'lamu sirra wa akhfaa waan hunda beeka akka nama maashinatti dhawan san ni beeytaami namni tokko ka ufii uf dagate kammoo namni isa eegu hin dagatin namni isa eegu irraa hin dagatin kanaan na ajaa'ibsiise na kofalchiisee jeetu wadaahikum mil'a fiihi nama afaan guuttatee koflu Rabbiin narraa jaalate moo natti dallanee adda kan beeyne jedhu. Qalbii takkaan koflee koflee duubatti qaaree kufee gangalatee imimmaan buusa. Dhiiroo Rabbiin jiruu tiyya tana keessatti narraa jaalate moo narraa natti aaree jira jechuu ka addaan hin beeynetu. Waa sadeen kun na ajaa'ibsiisee nallee kofalchiise jedhu. Nama duniyaa barbaadu, ka duuti isa barbaaddu. Nama waan isarraa eegamurraa dagate, ka isa eegu kan dagatin, ka isa jala deemu, ka isa qoratu jiru kan dagatin. Nama afaan guuttatee koflu, Rabbiin narraa jaalate moo narratti jibbe jechuu ka adda hin beeyne. Tokko kana wanni gaflaa nama fidu Rabbi wallaaluudha. Qadrii Rabbii keenyaa wallaaluudha. Kanaatu daguu nama fida obboleessa Islaamaa, obboleettii Islaamaa. Afraffaan wanni kana nama fidu al-macaasii macsiyaadha jedhaniin akka walii galatti wanni gaflaa nama fidu macsiyaadha. Macsiyaan dhukkuba qaamaati. Dhukkuba qalbiiti. Ibnu Qayyim akkana jedha kitaaba isaa Addaa'u Waddawaa kitaaba jiru dubbisaa namni waa dubbiftan. Addaa'u waddawaa. Addaa'u al-ma'siya. Addawaa'u at-tawba. Addawaa'u at-xaa'a. Dhukkubni ma'siyaadha. Dawaan ammoo tawbatuudha. Gama xaa'aa Rabbii deebi'uudha. Kitaaba kana keessatti hedduu bayaansa. Hedduu bayaansa kitaaba kana keessatti. Irra guddaan khasaaraa ilma namaa ma'siyaadha duuba. Wanni qalbii namaa balleesse, wanni gara Rabbii itti deemuu nu dhoorke, wanni amnatan golom'achiise, waan nurraa eegamu godhuu dadhabne irra guddaan isaa asbaabni isaa dilii Rabbi dilooyne irraayi. Diliin xiqqoon qabdu waa hedduu nama khasaarte. Inna arrajula la yuhramu rizqa. Akkana jedhan, rizqii Rabbi silaa sii qoode sababaa ma'asiyaatiin rizqii san Rabbi si agabsa jedhan. Rizqii Rabbi uf biraa sii qoode sababaa ma'asiyaatiin rizqii san si agabsee Rabbi sirraa muraa jedhan. Ma'asiyaan akkasirraayi. Kallaa bal raana alaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Akkana jedhe Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Bar qalbii isaanirratti hagooge wanni isaan dalagan jedhu. Qalbiin hogga namni ka'ee dilii takka dilaawe qabxii gurraatii takkaa irra kaayamaa jedha Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qabxii gurraatiin tun lakkuma namtichi kun dilaawuun bal'achaa deemti jedha. Lakkuma dilaawuun bal'achaa deemtee lubbuu qalbii isaa san hagooydi duuba. Qalbii san hagooydee Akka waan tokko ka xuraaweetti hagoogama, waan birillee tokko ka ifa silaa keessan argan hoggaa alli isaa waa dibamee bade ifa san dhoysu ifni iimaanaa dhokata jedhu. San booda laa ya'rifu ma'ruufan walaa yunkiru munkaran badii baditti hin beeku, toltuu toltutti hin beeku, fedhii lubbuu isaa ta dhuge san ta dhudhaye san malee waan biroo hin argu jee duuba. Ma'asiyaan amriin sii akkana guddaadha. Ibnu Abbaas akkana jedha, inna lil hasanati diyaa'an fil qalbi wa nuuran fil qalbi wa si'atan fil rizqi wa quwwatan fil badan wa mahabbatan fi quluubil khalqi. Hogga namni dilii kheyrii dalage, Kheyrii hoggaa dalagan jee Abdallah ibnu Abbaas, fuula kanaa si ifa jee duuba. Fuulaan si bareeda. Namni mujrimni fuulli isaa fokkataa laale. Nama dhugu khafraa kana laali fuula isaa, laali ija isaa, laali fuula isaa, waan fedhe haa dibatu, akka fedhe haa jiraatu. Laali fuularraa qaraata. Fuulli kitaaba of dandeetu. Jallinni fuularraa qara'uu dandeessa. Fuulaa ifa jee. Qalbiin isaatis iftuudha jee. Rizqii Rabbi bal'isaaf jee. Qaamni isalleen jabaadha. Wa quwwatan fil badan. Namni humniti isaa bubuutu. Namni qaamni isaa daaraa ta'u. Nama ruuhii isaa bakka malee hin dhaabbatu. Namni sakraana khamriidhaan qaama uf hadooche. Zinaadhaan odoo olii gad deemu, osoo halkan tokko bakka takka dhaabbatu, halkan kaanis bakka kaan dhaabbatu, butuchee uf fixe. Shuuf laal laal namni hogga umrii achi garagalte waan inni fakkaatu laal. Maaltu kan butuche ni beeyta? Maaltu kan butuche? Khamrii fi zinaa kana akka butuche humna hin qabu beek. Quwwatan fil badani namni hogga Rabbi gabbaru. Nama warra amma dura dabree tokko ture, dargaggeessa wajji deema, aalima. Hoggaa laga tokko dhufan, laga bishaanii kacehan, huccuu isaa ol deeffatee utaalee gama bu'ee jedhan sheetichi nama guddaadha. Qeeyroon utaaluu dadhabde. Maali akkami sheekha ati nama guddaa kanaan bakka kana utaalte? Haadhihi aadaa'uun hafidnaahaa fi sigari fahafidaha Allahu lanaa fil kibar. Bar humna tana gaafa joolletin eegee Rabbiin anaa guddate naa eegee jee duuba. Humna gaafa joollee bakka garteen dhaabbatte, bakka argettiin kufte, bakka argettiin kaate, waan feetetti dhuyde, hogga dulloomte humni sun akkamitti si ba'atti silaa? Abadan si ba'achuu hin dandeessu. Nuu xiqqoo eeyneet anaa guddate Rabbi naa eege jee duuba. Kheyriin jabeenya qaamaa irraa arkatan. Ma'asiyaan ammoo dukkana fuulaa fiddi jedha. Abdallah ibn Abbaas ijaa beek. Dukkana qalbii, dukkana fuulaa nama fiddi. Wa wahnan fil badani, dadhabbii fi laafina qaamaa nama muddi. Wa naqsan fil rizqi, wa bughdan fi quluubil khalqi. Akka namni si jibbu taasisa. Namni kheyrii hundi si jibba duuba. Rabbumaa akkana godhe. Namni kheyrii sin jaalatu abadan. Atillee ni beeyta akka namni si jibbu duuba. Firraa xarafa deemta duuba. Xarafa deemta, xarafa deemta. Guyyaa namni silaa akka du'aa fi maarrollee walitti dhufu xarafa qabattee teessa. Kornaa bakka ifaan itti hin ifne. Ee Rabbi duniyaa irrattuu ilaal hadaammii si dhaabe ilaal. As bahuu hin dandeessu hawaasa fuula duratti. Umna qalbi si buute santu nama kanaaf si jidduu umna godhe xarafa deemte. Yoggaa dirqiin si fiddellee xarafa teessa du. Namilleen sin fedhu haqiiqatti hin fedhu namni si. Wa bughdan fi quluubil khalqi Rabbiitu jibbanna qalbii keessa kaaye sababa ati Rabbi dilooysaniif duuba. Tokko kana wanni ghaflaa nama fidu ma'siyaadha, ma'siyarraa fagaachuu barbaachisa. Ka biroo ammas wanni ghaflaa nama fidu suhbatu suu'i wa muraafaqatul ghaafiliin. Kana gaa hunoo tokko. Warra hamaa, warra badaa saahibuu, warra dagate ghaafiliin, warra waan isaanirraa eegamurraa dagate saahiba godhatuu jechuudha. Namni ati saahibdu, namni ati wajji jiraattu, Warra waan Rabbii irraanfate, warra waan Rabbii dagate, warra badii dalagu. Warra kana wajji hogga jiraatu maaltu si dhufa? Ghaflaa si dabra. Dhukkuba ghaflaa kanaatu sitti dabra gama keetitti duuba. وهذا من أكثر الأسباب kun irra jabaa irra hedduu waan baay'inaan argamu fi tamaadii fil ghafla akka namni dagamiinsa kanarraa hin bayyananne kan nama taasisuuya. Fi zamanil maqaahi zamanni nuti jirru zamana kaaffeeti bakka bunaa. Bakka bunaa tana laaftutti hin laalin duuba. Ani waa bashannana keetillee sin dhoorku. Ani dhiibballee sirratti godhuudhaami. Ammoo wama jiru takkan hima malee dhiibballee an sirratti hin godhu duuba. Siifii maallaqa keeti duuba. Zamanul maqaahi zamana kaaffeedha. Wal malaahi leeyliyya zamana gartee bakka caffaraa. Bakka daansii caffara halkanii ifaa diimaa caffara halkanii allatii yughrii ashaabaha ta namni itti dagamu baadu gariin garii dagu ka yeroon achi dhumtu bakka sijaaraa fi shiishaa. Ee miskiina, wallaah hin dogoggorin obboleessa islaamaa, obboleettii islaamaa, bakka sijaaraa, bakka shiishaa wa mushaahadati almubaarayaat bakka kubbaa daawwatuu, filima laaluu, aalama ghaflaa kana kun aalamul ghaflaa jedhaniin. Namni aalama kana keessa seene ghaflaa keessa seene duuba. Kana wajjin diin nama yaachisu bakka kanatti aakhiraan si yaachisu, salaanni si yaachisu, salawaanni si yaachisu, zikriin si yaachiftu, wanni takka ta nama yaachiftu si yaachiftu hoggaa aalama kana keessa seente duuba. Warra dagate kana wajjin masgiidni qullaa, bakkiti immoo bunaa guutu, bakkiti taphaa guutu, bakkillee halkan itti caffaran guutu. Yaquulu Allahu tabaaraka wa ta'aalaa: walaa tuxi' man aghfalnaa qalbahu an dhikrinaa wattaba'a hawaahu wa kaana amruhu furuxaa. Toleen jiin hin hayyamin, harkatti hin kennin, man aghfalnaa qalbahu an dhikrinaa, nama qalbii isaa hagooggiin irra darbamte zikrii teenyarraa, nu yaadaturraa, Rabbi faarsurraa, ibaadarraa qalbiin isaa dagamte. Toleen ji'in hin hayyamin, jalan deemin, ittin booharin. Nama amri isaa daangaa dabruu taate, jechi isaa daangaa dabraadha, ilaalchi isaa daangaa dabraadha, hojiin isaa daangaa darbitu, adeemsi isaa daangaa dabraadha. Hin laalin nama kana, ijalleen hin millatin, jalas hin deemin, ja Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Saahibni nama harkisa. Ani walitti hin dhufinaa isiniin hin ji'u. Obboleessa Islaamaa, obboleettii Islaamaa. An namni walitti hin dhufin hin ji'u. Namni wajjin booharin hin ji'u. Aalamni keessa jiru aalama fitinaati. Waan namni itti bashannanu san irraa ta biroo takka bakka buusuun dirqama taha. Walitti dhufuun keenya haa jiraatu. Walitti booharuun keenya haa jiraatu. Ammoo Rabbi akka hin daganne, teessoon teenya teessoo Islaamaa akka taatu. Walitti dhufiinsi keenya walitti dhufiinsa Islaamaa akka ta'u. Teessoon teenya teessoo zikriidhaa, ta ibaadaadhaa, ta wal yaadachiisuudhaa, ta hawaasummaa haa taatu. Yaa dubartii Islaamaa. Yaa dubartii Islaamaa, dhiifama naa godhaa duuba. Rabbi haalallee isinii mijjeeyse duuba. Borsaan keessanilleen jiidha, keeshni keessanilleen jiidha. Wanni abbaa manatti haajamtaniif takkallee nuun jirtu, namuu abbaa fi shu'uuna isaati. Dhuga amma haalli isinii bareede duuba. Bakka feetan gad bahuu dandeeysan, bakka feetan deemuu dandeeysan, bakka feetan dhayxanii qaaxiraa bultanii deebi'uu dandeeysan, bakka feetan dhaquu odoo abbaa manaa hin gaafanne duuba. Darajaa san gubbaa geeysan duuba. Eeysaa dhuftan jechullee darajaa inni hin dandeenye duuba. Ee miskiinticha kana wallaahi. Eessan deemallee darajaa itti hin himne bar, hattaa nin deemallee nama walitti himullee bar wama tokko bar. Hayyamni silaaniyuu namni hayyama qabatanuu hin jiru, aangoo mal qabaami bakka kanaatiin jiralleen hattaa. Deemtee bakka feete bultee, bakka feete atoorartee, bakka feete galuu dandeeysa. Har'aaf ni dandeeysa ammoo guyyaa fuula Rabbii itti gaafatamuuf teessa duuba. Izan nama hamaa saahibiin dirqii afooshan waliin nama fiduun ni mala. Afooshan nama nagayaa qofa filatuu hin dandeessu afooshaa. Afooshaa nama nagayaa qofa filachuu hin dandeessu. Hamaa fi tolaan wal keessa jira. Ka Rabbi jibbullee keessa jira. Ka masgiida argaan fedhes keessa jira. Ka nama diin abaarus keessa jira afooshaa keessa. Hoggaa akkana walin laaqamne maal goona hogga kana? Jara kanarraa bahee kophaa jiraachuu wayi dandeessaa? Hin dandeessu. Maal goota? Tantee irraa qabadhu. Isaan kana keessaa warra nagayaa, warra qalbii isaanii Rabbi fayyaa godhe sanitti boohari, warra hamaa san yaadallee itti hin kennin ofirraa dhiisi, irraa gabaabbadhu. Rabbi si arga, najaa si baasa Rabbiin duuba. Ammoo fedhinnaa teetiin kaatee osoo hafuu dandeessuu, osoo filmaata qabduu dhayxee jara sanii wajjin dowriin taa'in, qalbii uf hin balleessin, dhugaan sitti himaa. Wanni akka qalbii nama dafee badu hin jiru.